Nageenyi waaqayyo isiniif haa baay'atu akka mul'atanii nagaa ooltanii maqaa waaqayyootiin akkam jirtu isiniin jedheen jira. Hunduma keessaniyyuu warroota amantii ortodoksiitis warroota amantii musliimatis hundumti keessanuu kan biyya keessa jirtanis kan biyya ambaa keessa jirtanis maqaa waaqayyootiin nagaa jirtu isiniin jedhee jira. Ani nagaa kooti galata waaqayyo akkasumas akka mul'atanii nagaa ooltanii ani jira obboleettiin keessanii jirtu ani jira isatti yaa tolu. Dhugaa rabbii maaliif namni tokko jechuudha wanta darbe namni hin yaadanne wanta boruullee hin yaadatu maaliif kaleessa beektu yeroo quuftee dabarte har'ammoo yeroo beelofte quufa kaleecha san yaadatta kaleessa yeroo beeloftee dhufte dammoo har'a quuftee jirta sila ta'eef no hin yaadatu quufa kaleecha san maaliif garuu maaliif yaadachuu dirra wanta kaleessa san maaliif yaadachuu jira dinna dhugaa rabbii jechuudha. Ijoollee baay'een dhugaa akkatti biyyaa baane hin beenu akkatti bakka kana geenye hin beenu maaliif seetanii namoonni tokko jechuudha wanta kaleessa akkatti bakka kana dhagaye Itoophiyaa keessattuu fakkeenyaaf maatiin isaa yookiin duraa harka qalleessa ta'a. Ni beekna hundumti keenya har'a biyya Arabaa dhufnee hojjennee maallaqa godhannee mana keenya maatii keenya qorqorroo ijaarree maatii keenya akkana goonee maatii keenya akkas goonee maatii keenya guddisnee har'a garuu omaanatti fakkaatu birrii maaliif akkas taanaa maaliif wanta akkanaa agarsiisnaa wanta tokko yoo hojjechuu barbaanne wanta tokko gochuu yoo barbaanne maaliif karoora itti hin goone nama biraati miti mataa kootirraan qabeetu osoo wanta hojjechuu barbaanne tokko wanta gochuu barbaanne tokko osoo karoora itti goone fakkeenyaaf an har'a tana bakkuma jiru kana keessatti maallaqan qabu fudhadhee ala ba'ee warqii nan bita osoo hin jedhe naaf warqiidhaa bitee narraa bareedaa narraa dassitaa agarsiisa. Namoonni hunduyyuu abeet mastuu warqii bittee jirti abeet mastuu akkana qootee jirti naan jedhu garuu osoo boruuf yaanne hoo boru ani maal ta'inna laata yookiin ishiin yookiin inni boru maal ta'inna laata jennee osoo wantoota akkana yaanne boruu keenya dhugaa waaqayyo jechuudha mataa kootiin anduraa maallan dhumaanatti fakkaata. Ayyaan dhufee biyya ambaa kana keessaa taa'ee kana bamulu dhugaa rabbii maallan dhumaanatti fakkaatu. Aga sa'aatii kanaatiyyuu maallan dhumaanatti fakkaatu. Osoo nufii kootii rakkadhee nama san rakkoo oolche osoo nufii kootii beela'ee nama san beela baasee dassana jedha. Garuu osoo akkana ta'uu baanne hoo maaliif yeroo baay'ee jechuudha ijoollee baay'ee maal gochaa jirra tokkoffaa biyyaa ni baana egaa biyyaa baane hoo wanta biyyaa baane sana irraanfanne TikTok irraa baane yookiin Facebook irraa baane wantoota barbaanne goone fakkeenyaaf ijoollee baay'inaan akkasitti sirbanii maal ta'anii akkasitti godhanii akkana godhan maaliif akkana goone anis sanuma mataa kootiin atis inni sanu maaliif akkas goone waan kaleessa keessa dabarreetu biyyaa baane san osoo yaadannee maal ta'a akkatti harmeen keenya yookiin abbaan keenya akkatti inni nu guddise sana fakkeenyaaf mataa kootinaan baadiyyaa keessatti guddadhe garuu kaleessa baadiyyaa keessatti guddadhe har'a hoo dirqama akka nama kamituttu maatii kootillee baadiyyaa keessaa baasuu baadhu wanta isaan barbaachisu wayii godhee fi ofii kooti mataa kooti osoo nama baadiyyaa keessaa ba'u ta'ee yaade hoo atis inni sooduu akkas goone hoo maaliif ijoollee baay'een ijoollee hundumti keenyaan namoonni baay'een jechuudha namoonni yeroo ba'an rakkatanii abbaa qotiyyoo gurgursiisanii haadha mana namaa liqaa geechanii waa miiqa ta'anii ni dhufna biyya hambaa garuu hoo kan kaleessa dhufnee san yaadachaa hin jiru akkasumas immoo yoon baleechallee dhiifa manaaf godhatu maaliif kan kaleessa keessaa dhufne san akkatti kaleessa bakka kana geenye akkatti tokkoffaa yeroo paaspoortii wanti biraachi yaafuuti gandarraa jechuudha mattaawaqaa yeroo baafannu ani kanan itti dhaladhe harsii keessa yaa ta'u malee iddoon nan jiraachaa ture gara biraati garuu iddoon itti jiraachaa ture sani mattaawaqaan hin jiru
ganaan takka jedhee maatii biratti gaddeebi'ee mattaawaqaa baafachuu yeroo deemu gaafii meeqa na gaafate mattaawaquma biyya koo keessaa biyyan itti dhaladhe biyyan itti guddadhe biyya waa baay'ee keessatti dabarse keessatti mattaawaqaa naa baasuuf guyyaa meeqa na deddeebisan guyyaa sadii hin deebi'e mattaawaqaa baafachuudha guyyaa duraa anumaa achi ga'u akka biyya keenyatti biiroo sa'aatii sadiin booda ni cufa ka'ee yeroo deemu jechuudha. Cufee ba'ee jira. Gana sa'a meeqatti sa'aatii ja'aan booda sa'aatiin booda deebiidhaan jira. Sa'aatii san garuu ani imala karaa dheeraatti irra jira. Ani karaa maatii biraa itti deebi'ee yoo nan achi maatii bira ga'ee as deebi'us saniin isaa sanuma yookiin argu jedhee nanaaf. Guyyaa lammataa illee ka'ee hin deeme. Guyyaa lammataa saffaa obboroo manaa ba'e dhugaa rabbii. Obboroo manaa ba'ee eega bulcheesni gummaa dhufa. Akkasumatti abee aaree deebi'ee gale guyyaa sadaffaa deeme yoo hin deemu nama 8 namni paaspoortii mattaawaqaa baafachuudhaaf biiroo taa'ee jira. Kan muluun nama 8 kana biraan bulchiis taa'ee luka isaa lamaan akkana tolirra godhatee akkanatti taa'a. Taraa seessisa. Kana muluu dabarsee tananaan mattaawaqaa kana baafadhee gaafa mattaawaqaa baafadhee maatii biratti deebi'ee kazaan karaa Finfinnee deebi'u immoo paaspoortiin baafadha jedhee garuu galata waaqayyoo akkam bala mattaawaqaa baafachuutitti rakkadhisan immoo guyyaan paaspoortii baafachuudhaaf karaa Finfinnee deebi'u akkasitti rakkanne garuu namoota baay'eetu jira. Namoota baay'ee kana keessa garuu immoo waaqayyoo na gargaaree paaspoortii kiyya baafadhee gaafa guyyaa 3 naaf qaxaranii gaafa guyyaa 3 naaf qaxaranii jedhanii ka'ee guyyaa sadaffaa isaanii maaliif ani akkuma dura isiniin jedhe nama baadiyyaa keessatti guddadhe garuu Finfinnee deemee jira ani kan safara imigireeshinii isa maalummaa ishii san hin beeku. Aduun paaspoortii baafachuu deemu micoota akka wajjinan deemee guyyaa kan sadaffaa san immoo adda kootan deemee paaspoortii fudhadhee galata waaqayyo jechuudha. Karaa manna haaraa deebi'uutti jechuudha. Dhugaa rabbii bakka na wallaale maaliif kanan ittiin dhufe karaa kanan ittiin deebi'u silaa karaa kan ani garuu karuma kanaan deebi'eera. Maaliif ni beektu hundumti keessan Finfinnee keessa makiinaan akkatti nama sodaachisu. Kana keessa darbe ganaan takka jedhee karaa qixxee ga'ee booda yoo ilaalu karumaan ittiin dhufe san natti ta'e. Natti taanaan ganaan takka jedhee waan nuyi yaabbadhee jira laale karaa manna haaraa deemuudhaaf Autobusii guddaa kana yaabbadhee jira. Ganaa irraa bu'een duubatti deebi'eera. Ganaa duubatti deebi'ee imigireeshinii masanii afur sanitti deebi'ee ganaa takka jedhee baasii gara manna haaraa nageechuu yaabbadhee kara biyya kootii kara Arsii deebi'ee gale. Kana keessa darbee garuu biyya kana dhufee garuu sassan yaadachaa hin jiru. Maalidhaafan kana isiniin jedhe san yaadachaa hin jiru. Maal ta'a osoo yaadanne maal ta'a osoo waan akkanaa kana yaadanne nu warri shamarranii warri biyya ambaa keessa jirru kun anis atis abbaa barbaadellee maa hin taane maal ta'a yeroo tokko waan akkanaa kana osoo yaadanne waan kaleessa keessa dabarrisan osoo yaadanne maal ta'a maalladni ni dhufas ni badas har'a nama fakkeenyaaf Beeruutii keessa waggaa 10 yoon taa'e yookiin Dubaayii keessa waggaa 10 Suudii keessa waggaa 10 yoon taa'e waggaa 10 taa'e isaan qofanaaf kalaqanaaf assaabama maalladhi hoo malee gaafa nani shaanxaa bitadhee gara boolee gara xiyyaaraa deemu maalladhi dura naaf kaffalamu shilingillee naaf kaffalan sumanillee naaf kaffalan no hin dhaabbata garuu yoo dura bakka wayii godhattee kan qabdu san walitti qabattee sumuni isaa ta'u doochellee haa ta'u walitti qabannee kan qabnu san sina siraataan godhannee toom kan dura lafa godhanne ta'e biyya keenyatti gaafa galle harka namaa hin eenyu harka maatii irra caalaa harka maatii keenyaa hin eenyu maalidhaafan kana hunda siin jedhee warri duraan karoora qabnus waaqayyo karoora keessan galmaan sinaa ga'u anas atis nama fe'illee maa hin taane shamaras ta'e dhiiras ta'e hundumteenya namoonni karoora qaban jira. Garuu hoo warri karoora hin baafatin warri maallaqa keenyatti taphachaa jiru warri maallaqa keenyatti taphachaa jirtan maallaqa keessan sina siraatan qabattanii kan biyyaa baatan akka biyyaa baatan san yaadattanii tokkoffaa
ani yookiin tidaarii gateen dhufee daa'ima koo gateen dhufee yookaan daa'ima shamaraa tokkoon qaba gateen dhufee yookiin daa'ima dhiiraa tokkoon gatee dhufee yeroo baay'ee suuraa isaanii yoon arge garaan isaanii na kaffa'a. Haadha koo, abbaa koo, biyya koo dhugaa rabbii wanta biraati muti qilleensi biyya keessan keessatuyyuu si hawwisiisa. Kana osoo yaadannee kana yaadannee osoo kan qabnu walitti qabannee biyya keenyatti gallee karooras godhannee karoora biyyaa baanes osoo yaadannee siniin jechuu jaaladha. Akkasumas obboleewwan koo yoon balleeche dhiifama manaaf godhaatu an akka yaada mataa kootiitti yaadadhe malee yookiin akka ishii yookiin akka isaatitti yaada haasa'an jiru. Akka yaada mataa kootiitti haasa'aa jira. Akka yaada mataa kootiitti osoo kan qabnu walitti qabannee kan hojjenne karooratti oolfannee kan yaannis galmaan ga'uuf itti kutannee kaane biyya keenyatti gallee anis hundumti keenya namoonni kamiimaa hin taane namoonni baay'een namoonni karoora malee teenyu hin jira. Anu mataa kootiin yookiin ishiin yookiin inni namoonni karoora malee hojii maallaqa ni argannaa ni hojjennaa waa baay'ee ni finna. Garuu karoora malee itti taphachaa jirru kun karoora malee balleechaa jirru kun osoo karooratti godhannee maallaqa keenya kan walitti qabannee hojjetannee biyya keenyatti gallee namoonni baay'eenis immoo namoonni karoora malee biyya galaa jiranis yookiin biyya galanii ganatti akka jedhanii biyya ambaatti deebi'aa jira. Kan kaleessa dhuftes biyya ambaa kanarratti deebitus biyya ambaa kanallee osoo dhaabne takka biyyaa baane nama mataa kootaniin galeen Dubaayii deebi'aa galeen maalii godha yeroo baay'ee nan haasa'a. Garuu keessa kootitti nan laala dhugaa rabbi laalee silaa takka biyyaa ba'e asuma yoon taayoo fakkeenyaaf biyya guddaa deemeef birri guddaa argadheedhaaf yoo karoora hin qabne omaa bu'aa hin boosu. Biyya birriin hin jirre taa'ee birri xiqqishuu argadhe birruma xiqqishuu saniin yoon karooratti godhe karoora sangalmaan gaadhe ishiinuu naaf qabeenya. Osuma akkana jedhu waggaa meeqa biyya kana keessatti dabaladhee jira. Ammallee dammoo waaqayyootu jira sila ta'eef waaqayyo guyyaa galinaan jedhe akka guyyaa waaqayyo galinaan jedhuufitti biyyuma kana keessan taa'a hunduma keessaniifiyyuu maal siniif jechuufani osoo gaafa biyya galullee karoora keenya baafanne galuun duratti ji'a 7 yoo nu hafu karoora osoo baafanne ji'a 7 kana keessatti yoo karoorri keenya sun galma nu ga'e qaxxitaa biyya keenyatti galle biyya ambaatti maal gocha deebine. Maaliif shaqqaalaa jedhamna biyya ambaa keessatti maaliif garadii jedhama dhugaa rabbii jechuudha. Ani garuu ani mana kana keessatti namoonni naan jedhullee hin jiru. Garuu namoota biraatiin yeroo jedhan baay'ee natti dhaga'ama. Maaliif garadii jedhamna biyya ambaa keessatti karoora yaa godhannu obboleewwan koo karoora godhannee waan biyyaa baaneef galmaan gaanne biyya keenyatti yaa gallu galmaan gaanne maatii keenyatti deebinee haa gallu warri daa'ima gannee biyyaa baanis daa'ima keenyatti haa gallu warri mana keenya qorrisiisnee baanus mana keenyatti haa gallu. Warroonni hiriyyaan keessan taa'ee sin eegaa jiru yookiin har'a naaf galti boru naaf galti jedheetu hawwiidha sin eegaa jirus waaqayyo maatii keessanitti deebisee sanaa galchuu hiriyyaa keessanitti daa'ima keessanitti siniin jechuun jaaladha. Yaanni koo kan qabu kanuma akkasumas hundumti keessanuu warroonni sigdatii keessa jirtanis biyya ambaa keessa jirtanis waaqayyo nagaa sinaa galchuu siniin jechuu jaaladha. Bakka sin jirtanitti waaqayyo nageenya sin wajjiniin yaa ta'u nagaanaaf ta'aa baay'ee sin jaaladha baay'ee sin kabajaa obboleewwan koo. Akkasumas immoo yaada koo kana jalatti wanti jechuu barbaadan koomenti jalatti naaf barreessaa siniin jechuu jaaladha baay'ee sin jaaladha baay'ee sin kabajaa hunduma keessanuyyuu bakkee jirtanitti nagaanaaf ta'aa siniin jechuu jaaladha.